Siifin fayyisa dhageessa. Maal Siifin fayyise fayyisa. iyyee ammaa tana akka Siifin sana fayyisa. beeku godhe kaa. Siifin fayyisa. Jaarsuuf jaarsa keessa naan jiru jira bar. Maal jedhe boo? Maal jedhe boo? Maal Beekta haa nama? eegu? Na Nama beekte beekta? bal'oo. Nama kana beektaa? Caaltuu miti bar bal'oo. Anaan gaatudha. Harka dhukkuba. Harkaas dhukkuba. Way Ni bobaa bula. Daa'imman sana tana. Daa'imman la. Ilmaan hojjetaa. Nismeegat harka maali abdii yaa rabbii jee du'aa biraallee yoo dhabde harkuma kana du'aa godhin mee rabbuma sodaadhuuti abdii. Niin godha us. Niin fayyisa. Niin baasa. Niin baasa usaa. Niin baasa. Mee akkamitti nusa mee du'aa godhiif kaatubo mee Niin akkamitti baasa. usnaan jettan Niin baasa us. akkana gootee akkamitti usnaan jettan qaanfattu Na dhagee haa. Na dhagee haa. Niin baasa sin jekeessa. Ni baasa maal ta'e? Ayyaa baasee ani baasnaa ka'e. Eh? Hin deemu. Wanni hin deemne Qamisa maal? kana irraa baasi. Wanni hin deemne maal? Qamisa kana irraa baasi. Hogguma takka lamaan wajji maasee deemaa isin. Yaa bodhii akkuma garaa kana nyaatte garaa na gubde akkuma sirra ta'e biyyoon maal Akkam ta'e? narreen narraa taate yaaboo. Akkasiimi qamisa irraa habbaateetiin itti jijjiiree jechuudha. Akkaataa inni ol ka'ee si wajjin taa'us ni godha. Dawaan balloo kunoo kanaati akkuma gartanitti jechuudha. Kunoo kanallee siin godhaa fi mee akkuma gartanii biyyoonnis maraattuudhaan fakkaatti waan namni naaf nasi addunyaa irra balloo malee ol kaasee mee haa hojjetee si haa kana booda waan fidduu eegamee. Akkuma gartanii jechuun kunoo ammaan tana seeneen jira mixiyyoon tun gaama. Maal itti godhuu deemtu? Muka kana keessa Qamisa dhaabdeeti jijjiiruu bakka sana fiddeeti kunoo sagalee tiyyaa illee argamuu baadha jechuudha bakka rakkoo keessa irra waan taateef akka isin gartee ol keessa ol kaatee gartee ija keessa ilaaltuufin dawaatti fidee jira qamisa sana irraa jijjiireetiin kan biraatti godhee jechuudha kun irra ture waan ta'eef akkasumatti waliin halaalnu isin jaati. Maal abdi akkam godhu jirti? Abdi maal? Maal abdi? Akkam godhu jirti sanni? Qamisa maa godhu jirti? Qamisa maal godhu jirta? Eh? Ol naa kaasi naan jettu ni mammaatan. Ol naa kaasi Isa naan akkasi jettu. kaasuufi? Eh. Duuba maal dubbataa oolta yaaboo? Laa qamisa bara akka malee goggodhu jirta abdi ammaas na shakkisiiste waan. Ah. Jaalala yaa. Akkana gootee miti wallaahi hojii teessee haa kafalan. Fuula kee deemu. Fuula kee deemu deemu. Qadar qadar qadar. Richa ela. Dhiisiree. Qadar qadar. Waddeessa saaree akkatti hin baasan irraa oluma kaasee kaa. Foo kana abaaramaa waan gartee haqa namaatiin akkatti garaa baasee asitti duraan gartee waan Aboo dhiise kaa. Aboo dhiise hin dhayini. Wallaahi rabbi si haa dha'u dhiise abdi hin dhayini. Dhiise. Ati maal akkam hin dhooyta? Rabbi si haa dha'u dhiise hin dura. Boo dhiise maal maal ta'e isa kun kaa akkami? Atuu abaaramaa isa daranii. Dibaa azaabaa. Abaaramaa isa daranii atuu si haa fuudhu. Iddeessaa si haa fuudhu rabbi. Na abaartan tan. Na abaartan tan. Akkam na abaartan? Sin abaarta. Akkamitti ati isa abaarta? Abaarta jaarsa kun. Baas birraa. Irraa baas siin jedhe. Baas birraa. Baas birraa. Dhiisi kan dhayni. Dhayni dhiisiree maal daawwita? Tadi kos dhabdee dhiisin hin dhayni. Dhiisin dhayni. Amsa jijjiiri. Marroo jijjiiri. Marroo ma. Hai. Bara. Basa mu nyaatee bara. Ati ma. Sammuu nyaatee bara. Bara siif keetiif wallaahi rabbi si haa fuudhu hojaaniin si fuudhamaa rabbi fuudhuu dadhabe. Ee si abaaru Si duraa hin kutan abaariin. Ajjeesanii waan. Si duraa hin kutan abaariin. Si duraa hin kutan. Kun waa. Ol sii kaase immoo. Olchee olsiisi naamee qaba. Walloon baana kun kana laa. Dhiisi butaan olin maal butuuf jedheeti. Mataa haa. Dhiisi kaa isa dhiisi kaa abdi maal taate. Amma wajjira kun amma jala jala. Dhiisi kaa kalaas. Inni beekuuf akkana Jala jala. jedhaami. Jala jala. Bo. Bari bari. Harka rabbi maal fa'aa hojjetaati. Guyyaa ni rabta halkan ni rabta. Bo. Ballo. Ballo. Keessummaa si dhufe keessummaa. Keessummaa si dhufe keessummaa. Dhiisi kaa harka micciirin yaa. Lakkuma walaa. Ijalee addattee ijalee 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 addattee. Bakka dhiisiree duba ajjeesu feeta. Ajjeesuudhaan ol naa kaasetti huccuu si irraa jijjiire haa amma wanni si hafe maali maali? Wanni naaf hima. Wanni si hafe maali maali? Wanni naaf hima maali ammaan tana akka dubbatu godhe kaame akka na dubbatu godhe. beeku eegaa. Bar waa xiqqoo dawaa godheetiif hin jira bar akka gartee inni ol ka'ee sagalee si wajjin dubbatu godhee hin jira hoola hoola jala lala. Ballo! Ballo! Hai, zaman kana namni si barbaada jira eessa qottee bu'aati? Eessa qottee zaman kana nama si barbaada jira? Lan nama kana beektaa laa? Caaltuu. Eh? Caaltuudha. Ballo. Aboo calsi haa godhu tun caaltu ija lal hayyama dhoo. Mee dhiisi kaa maal? Hai ija baratee laaloo. Ballo caaltuu miti baraan hangaatudha nan beektu ballo. Caaltuudha. Caaltuudha. Caaltuu miti bar balloo an hangaatudha. Nan beekne balloo keenya. Ammallee nan beekne. Mucaa isa keessatti caaltu. Haa caaltu. Caaltuu mucaa isa keessa naan hin deenkaa balloo an hangaatudha. An hangaatu bar. Balloo an hangaatudha bar. Mee bishaan kana irratti naqaa fidi. Caaltu. Caaltuu miti hangaatu. Achi mee afaan goggogee bila arrabnu dhangalu. Haa hojjaase. Hojjaase haa. Hojjaase. Balloo. Hojjaa. Wajjin haasaa narraa haasu kan maal taate? Bakka wajjin haasaa narraa haasu mataan an garan galchin. Akkana gootemi bakka adaabi narraa miti. Amma dhiiga booya dhiiga. Nin booya bakka. Reefu bishaan boo jirre amma dhiiga booya amma tan. Haa olfii haasee himan tan. Balloo. Nan beektu. Balloo harka. Itti jooyoo'in. Hangaatu. Harka akkana cabsitee akkanatti boodaa jirte. Akkami harka isaa akkana gootaa natti hin argitu Hin boosin jenne. miskiin rabbii wallaahi billaahi. Way abruma addaan na qabate yaa jalqabe. Bishaan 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 Ana agartuu balloo harka akkana gootee abdii. Akkana harka gootee akkana mucaa gootee. Silaan deema kee. Simbasa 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 simbasa. Balloo balloo. Laa ilaaha Waay waay ammallee nan beekne akkamiin ta'a yaa rabbi. Bishaan basa. Waay balloo balloo Laa balloo ilaaha akkamiin ta'a yaa illallah. rabbi. Maaliif isaan irraa usmee Hey, boo. qabdu? Dantaa haadha Nama si yaamee jira sirraa si baasa moo afaan amma kana yaame yaame amma dantaa namaa Akka beena kana. hin boo hin boo namatti hin boo eessatti hin boo eessatti hin boo asuma najjees malee hin boo hubata hin boo hin boo na dhiisi. Inuma akka haphee lafa naa goyte dhuma hapheetti. Akka haphee lafa goyte. Maqaan goggogee hin argitu miskiina rabbii kennu gooteetiin kaanfattu akkamitti akkana naan jetta. Akkamitti kanaan jetta? Kan kaanfattu Hangaatu aseetiin boo. hangaatu miidhaa kumee. Maal jechuun Walii maali? galla. Siifin fayyisa dhageessa. Maal Siifin fayyisee yemman Si- sana akka siifin sana fayyisa. beeku godhe kaa. Siifin fayyisa. Caaltuu jaarsa keessa naan jiru jira bar. Maal jedhama? Maal jedhama? Maali Beekta haa nama? eegu. Na Nama beekte beekta? balloo. Nama kana beektaa? Caaltuu miti bar balloo. Ana hangaatudha. Akkasuma dhukkuba. Harkaas dhukkuba. Way Ni bobaa bula. Ilmaan sana kana. Ilmaan la. Ilmaan hojjeta. Dhiismee gad harka maali abdii yaa rabbii jee du'aa biraallee yoo dhabdee harkuma kana du'aa godhimmee rabbuma sodaadhuuti abdii. Niin godha us. Niin fayyisa. Niin baasa. Niin baasa usaa. Niin baasa. Mee akkamitti nusa mee du'aa godhiif kaatu boo mee Niin akkamitti baasa. usnaan jetta. Niin baasa us. Akkana gootee akkamitti usnaan jettan kaanfattu Na dhagee haa. Na dhagee haa. Niin baasa sin jabeessa. Ni baafna maal ta'e Ayyaa baasee ani baasnaa kayi. Eh? Kayi ani baasnaa. Ni baafna akka isaa ni baafna jajjiira Ni dhagee. baasnaa kayi. Dhagee. Amma na fidee si fideemi. Eh. Ee miji. Eh. Si fideemi. Amma bakka kayi ani Laalteemi. baasnaa. Laalteemi. Kayi ni baasnaa bakka maal taatee? Laabbo haa dhagee haa. Maal dhagee himnati? Maal jechuu? Si fideemi. Qawaanii ilaalaa jirti jechuudha. Qawaanii fi bu'aa sirraa bane si Narraa fide. bante amma isa du'aa akka itti goonee gabbaasnu naa himin ammallee nan beekne caaltu jechuu jira dhageessa. Bal'oo. Boo amma dawaa si fudheetiin jawaatu waan taateef. Dawaan ta'ee bareedu kun akka isa itti lafa. Nuuna dawaan kun asirra yallaa inni gartaame. La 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 nama kana hojjetaa ta'e baaba kiyya. Nama kana hojjetaa ta'e. Na dibee na beekee natti haasoftu Dhaabu jiru. dhaabu dhaabu haa tiiraa bara. Caaltu. Ha? Eh? Eenyu hospitaalii isiin dukkana nama? Eh? Ifaa ibsaa keessatti. Ifaa ibsaadha. Kee ifaa ibsina. Ifaa ibsina. Nan argitu bal'oo. Asii jirtu maa ammas. Asii immoo. Baatirii ibsaa jiru. Baatirii ibsi. Wayyaa Baatirii rabbii aboo bal'oo. akkamiin ta'a. Bal'oo Aboo bal'oo dhageessaa. asiin si bira jiraati ifaan argitu. Ana nan argitu. An sin arga. Nan argitu ati an sin argaa bar. Aboo dhiisi mee abdii. Khalas amma ni dubbata wajjin. Nan argitu ati. Amma isa wajjin dubbata. Ati nan argitu. Maaltu hospitaalii dukkana keessaati? Si biraan dhufe kaa bal'oo. An karaarraan taa'u jaawaa. Ati karaarra taa'u jirta. Baranis si biraan karaarra taa'u jira. Duuba asiin ol yaala baatirii ibsa kaati. Ol yaa'u bar dukkanaa miti bar bal'oo keenya ifa. Ol deemuu ni dandeessaati. Anasuma hin jira bara dhiyootu wanti si isa tarse. Ani suma biraan jira bar dhufeetiin si laala jeetiin si dhabeeti. Abdii sin agarsiisuu dide gurbaa kana ni beekta. Inni maal sii godhe inni? Maaltu asii fide? Waraana keessa asii eegu jira bara. Eh? Waraana keessa eegu jira. As dhuftanii isinumti? Nama jabaatu irra si bireera. Waraana dhaan nama jabaadhaa fi waraana nama jabaa godhanii. Nama jabaa asii finnee jirra. Nama haareellee asii finnee jirra. Eh? Nama yeroo gartee dheeraa. Balloon na beekaa. Makiinaa kana nama qabatin. Makiinaa sana moo? Makiinaa nama qabatin. Makiinaan teeti haa makiinaa teessu. Makiinaan umaan hin gootu balloo teenya keenya makiinaan hin jirtu bar. Balloo ati amma Taas deemtu na dura meeqa kaati? makiinaan hin jirtu taa koo kootu makiinaan hin jirtu dhaabbu. Asii fide Nun dhuftu nun dhooytu nun dhooytu. Naasirraa dhorkaa taa'e. Dhaab. Naasirraa dhorkaa. Yaa Rabbi abdi makiinaan na dhawaa jaa akka joonni harkisaa Rabbi jee maal akkana godhachuun irraa dawaa godhiif ree. Aboo dawaa isaan qorichisaa maal tana harkuma kiyya jira amma godheetiin jira barumsa ijaasee Tartiibaan hin godhaaf waa hundaa'uu jechuudha ammoo akka araan mana keessee wanta nan godhe isee laaltee mijan. Huccuu sirraa Ijaan baasee mi. harkee bar kun ijaan harkee. Huccuu sirraa baasee mi. Amma makiinaa karaarraa hin jira makiinaan na dhaajaa akka jiru ni argita. Mee dawaa maaliif hin gooneef ati maaliif akkana garaa nama Huccuu sirraa baasee mi mantana. Ee dawaa Sirraa baasee mi? irraa baaste dawumattee godhiine. Galatoomina jechuun mataati. Balloo ati mallee nan beeyne. Balloo nan beeyne anaan gaatudha bar. Anaan gaatudha bar balloo. Nan beeyne. Mee likki na laal. Anaan gaatudha bar laal. Nan beeyne nan hin mul'adhu ifaa nan Dukkana keessa jirta dukkana keessa. Amma ifaa duraan jira bar balloo nan argitu. Ifaa matti ibsine. Mee ifaa fitti ibsinaan jaa yaabo. Mee jawwaala tokko as kan mee jawwaala qoy mee jawwaala balloo koo san as kan. Hooggaa bishaan waan sitti ibsa. Katuma kana natti ibsu. Kun Hin gartuu maal jira? Laal laal laal. Ijaan gartuu mana waan. Mee na laala kaalikki balloo. Biyya laal. Caaltuun beektu? Caaltuudhaa miti bu'anii calsi haa godhuuti. Carrabbi si haa godhu caaltuu jechaan oolu. Akkam naa abaartan tarmiyyoo. Ee rabbi calsi haa godhu caaltuudhaan anan Akkam naa gaatudha. abaartan? Calsi haa godhu duba caaltuu Duuba jettee abaartee natti boy. beektaa dhaabinarra. Ganamarraa onuma ta'e. Anan gaatudha. Dhaabbu balloo anan gaatudha bar. Nan beekne. Mee dukkanoota irra akkana si galee ilaala. Waraanni si fuudhuu Akkana deemaniiti. na laalla. Si fuudhuu deeman ammaa asirraa si fuudhuu deemaniiti hojii deemu. Waraanni si fuudhuu deemaniiti. Kai baqadhu. Makiinaan jira akkas jaatanii. Si fuudhuu deeman. Si fuudhuu deeman jedhu Isinumti isii yadan. Isii yadan isinumti. Waraana kee si fuudhuu yaana si fuuneeti. Booda si raajuu deemna asi amma rahaa dadhabdeemi bitana. Karaa kanarra immoo Eh karaa tolchin amma. eh rahaa tolchin amma dachi qotan amma kaas deemtanii. Makiinaa kana kaas kaadhima. Makiinaa kana kaas. Makiinaa kaasi. Makiinaa haa teessu. Namni tokko ofu jira fi taarika siyaasii immoo. Eh Karaarra kan jechuun yoo nu qofa nu fonqolchee osoo immoo. Nyaanni kaleessi kana sanoo akkam jedhati. Balloo. Allayyaa takkara taa'u jira beekta ammas. Nyaanni sanoo nyaanni kana nyaatisan. Nyaanni sanoo kam? Nyaanni moo? Eh Maal isa sana nyaanni sana? Eh Nyaanni sana maal isa? Nyaata addaa si finna kalee maal taatin kasi nyaanni si finna akka gartee nama ijji cufatee nyaatetti gara kana balleessin kaa. Ogummaa kanaan nu fonqolchisa. Eh makiina Duusa lafaa funeessa. Woom kana haasne kan maal taate hoo? Amma akka Abbo hojii akkam deemi. goote abdi abdi Akkam akkam goote goote? akkam goote kalee saareetti makiinaan fonqolchite. Aboo gurbaan burzuuzaa isa dawaa itti godhee kana hunda isa godhu jiraati. Dawaa wal faana itti godhe siifin fayyisaa atummaan iyyaratti baaftee natti hin oo'in. Akkana goote silaa akka ayaarraa baastee akkamumaatti akkana naan jettaati. Ammallee inni nan beekuu didee jira. Caaltu numa jaa caaltuu fi atiin waa nyaachisaa olaamii carrabbiis naa godhu isin lamaan miti. Nyaattee ati waan nyaanne. Anmoo an nyaadhee bal'oo baran sin barbaadu jira maaliin nyaadhaa miti. Taa hiraariiti. Taa hiraariiti. Maddii taa hiraariiti. Asumatti arraan tana gartee if nyaadhu jechuudha. An garuu arraan si fideemi arra yaadee beeku jechuudha. Arra yaadee beeku. Akkuma tanaa fudhattee nyaatte. Ati mata ati arraan tana yaadee beeku. Yaada. Mee dhageekka jiru. Abdi mee numa dhaggeeffadhu akka jiru. Abdi abdi deemu yoo mataan nyaatte akkamitti sirraa taa hayya ma annaa deema si. Du'aa godhi fayyee. Hayyi du'aa godhi. Hachi deebi. Hin deebi'u. Hachi deebi. Hin deebi'u. Hachi deebi. Deebi'u hin deebi'u. Wallahi ol fuusi irratti dalaga. Najjees bas najjees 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 du'aan du'aa du'aa. Haadhuma mataa dhaabbattee qullaa ce'uu deemta ati Nin arti. ca'ee. Eh? Nin ca'a. Nin Namni ce'a. bal'oo harkuu kamitti jireenyi itti tolaa miti. An jireenyi takkan fadhu ganaa. Duuba gurbattii kana ol sii qabee ijaan arkaa jirtaa bira taa'aa jirtaati. Ijaan harkuu akka yoo dhageessu. Gurbaa akka maraatu goote. Maraachite kaa. Maraataa macarashaa gootee bar maraatee bara amma macarashaatti bee jiraatama. Eega gaamma Garaan dadaa si haa dhugu. Eega dubbii tana deddeebite. Isuma kana siin baasu isumatti haa tortoru khalaas yaa. Bakka maaliif ta'a tortora? Si fidee hangaatu yaa uumaan hin dhiifne hangaatu. Wuuyi Akkuma ati kennu godhatini gattaa himmaan tana na Gara na uguftee gara. Maaliin garaa? Gara na uguftee gara. Garaas na uwwisnee dhaggeeffadhu koo gattaa himmee. Ilmuma akka keetii annauma keetii kana godhe nama Yaa amma eeguu. dhaggeeffadhu cacaan oolini. Hayyee. Akkaan siin jee Hayyee. balloo kana du'aa akka itti goonee akkamitti akka baasnu bichaa furmaata godhime. Arrammaa sanan na dhufte maas. Eh. Bal'oo akka nama booka sanan. Nagarsiisif si fide malee Maaliif hin akka baane huccuu yaabdee irraa akka baaftu godhu irraa qayyaruuf sin finne bakka kana bara. Eeka akka godhu akka ta'u jiru hin argitu mee yaabde. Abadan abadan balloon asuma keessa ta'a malee akka jedhan hin bahu. Maaliif Kilma hin dubbii baane? hin bahu.